Akkam jirtu kabajamtoota ilmaan Oromoodhaa kan addunyaarra jirtan hundi keessanuu akkam nagaa fayyaadhaa. Warroonni maatii keenya hin taane subscribe godhuudhaan maatii keenyatti makamaa isiniin jenna. Waan biraa isiniin gaafadha qubuma kan kee haaftetuma mallattoo gurraattii san subscribe tan jettu san tuqii maatii keenyatti dabalamis hin jenna. Ebli 15 maali? Maaliif yaadatamaa? Yooma eegale? Ebli 15 jechuun guyyaa gootota Oromooti. Warroonni Oromoo fi Oromiyaadhaaf falmanii wareegaman hundi isaaniitu gootota jedhamu. Kanaaf ebli 15 kan yaadatamu. Ebli 15 kan eegalee har'a waggaa 44 jira. Bara 1980 kan kabajamu eegale. Bara 1978 hanga bara 1980 yeroo dhaabni Oromoodhaa kan adda bilisummaa Oromoo jedhamu itti qorame, itti fataname, gootowwan qaqqaaliin dhaaba kana ijaaranii gati dhaabanii asiin gahan. Gati dhaaban osoo bakkaan hin gahin yeroo itti wareegamanidha. Ilmaan Oromoodhaa kan dirqama dhaabaa fudhatanii deemaa turan gammoojjii Ogaaden bakka Shinnigaa jedhamutti shiftoota Soomaaliyaatiin qabaman. Gidiraa hamtuu erga irratti raawwataniin booda mee warroonni Muslima taatanii fi warroonni Kiristaana taatan addaan bahaa yeroo jedhaniinitti nuti obboleewwanii amantiidhaan gargar hin qoodamnu jechuudhaan bakka Shinnigaa jedhamutti boolla tokkotti ebla 15 bara 1980 wareegaman. Achirraa kaasetii kan dhaabni adda bilisummaa Oromoodhaa ebla 15 akka kabajamu kan labse yookiin kan taasise. Kanaaf uummanni Oromoodhaa ebla 15 jedhee kan kabajuuf baga geessan isiniin jenna. Ebla 15 kan bara 2025 akka warra Itoophiyaatti kan bara 2017 baga geessan isiniin jenna. Warroonni waggaa har'aa kabajee kanarraa immoo gootowwan ebla 15 kabajaman keessatti har'a hin jirreetu jira jechuudha. Hedduun isaaniitii baga geessan baga geenya isiniin jenna. Warra bilisoomee walaboomee waggaa har'aa waliin bilisummaa fi firfirmataa waliin unachaadhaa Finfinneetti wal argu Rabbiin haa godhu jechaadha. Warroonni maatii keenya hin taane subscribe godhaa nu jajjabeessaa isiniin jenna. Maatii keenyatti makamaa harka keessan kaasaa mallattoo gurraattii san akkanatti harkaan tuqaadhaa. Subscribe godhaa isiniin jenna Oromoo.